qotiyyoon abaarsa qabu kal'oon isaa dibbeef leedoo taatee dhikki lamaa bultii jedhan. La ilaha illallah. Hayaata guutuu tumamaa baati. Wanni kaayyoo qabaatuu dhabuun adda nama baasu bakka gahuu fi mul'atanii argamuu fi dhokatanii argamuu nama mudachiisa jechuudha. Kanaaf dargaggeessi akka isarraa barbaadamu argamuuf kaayyoo qabaatuun dirqama. Maalitti jirtaaf maaltu si jiraa beekuun dirqama. Dargaggeessi tokko amma ani injiinera ta'uu barbaada, ani piroofeesera ta'uu barbaada, doktora ta'uu barbaada yoo jedhe waan silaa karoorfete kan hojiitti hiikuun bareeda, dirqama taya. Laysa al-iimaanu bittamanni walaa bittahalli jedhan. Iimaanni kun hawwiin halluun hin ta'uu beekaa isin. Ani amma osoo salaanne, osoo rabbiin kadhanne, osoo ibaadaan goone iimaana argadha jechuun hin ta'u. Waan san godhee ufii qajeelanii rabbi kajeelan jedhan. Ufii qajeelanii rabbi kajeelan. Kaayyoo kana keessatti tattaaffii gootee waan sanitti geetta. Ka tattaaffii hin godhin akkamii waan sanitti geetta. Rabbi waa hundaafuu sababa nuu godhaa beekaa isin. Fakkeenyaaf ani osoo dhukkubni tokko natti argame, osoo kiniinii fi marfeen fudhanne fayya yoo jedhe akkanumatti ta'e dogongora guddaa. Hin durooma yoo jedhe carraaquu qaba. Waa hundaafuu rabbi sababa nuu godhuu kana keessatti kaayyoo kaayeeffanne san hujiin hiiknee galmaan gahuuf bakka yaanne ni geenna. Akka dargaggeessa islaamarraa barbaadamuuf kaayyoo ofii keessatti hujiitti hiikuun bakkaan isa gaha jedhee yaada. Maashaallah maashaallah. Daawwattoonni keenyallee waan irraa hubachuudhaa qabdan waan dargaggummaa irratti haasa'u jira. Dargaggeessa fi dargaggummaa. Dargaggeessa jechuun anumaa nama akkiyyaa kana yaani nama jechuudha. Dargaggummaa jechuun garuu gadaa qabdi. Yeroo qabdi, daangaa qabdi, waan yeroo xiqqoo wayiitti dhuftee namarraa dabartu. Yoo waan sanitti hin fayyadamin waan nu amma dubbanne kana guutuu keessa hin jiraatu jechuu namni. Namni hundinuu waqtii isaatitti wanti hundinuu yerootti bareeda. Waqtii isaatti immoo waan gaarii yoo hojjetan dargaggeessa akkasiisan ta'uu danda'an dargaggummallee akka itti yoo dabarsan hayaata boruuf dudduubatti gaafa humni tun hin jirre gaafa wanti tun hundi deemte yeroo koo waan gaarii dabarsan jedhanii ittiin gammadan yoo yeroo waan kana immoo akka barbaadne qisaasin immoo itti gaddaa jiraannaa jechuudha jireenya keenya guutuu. Kanaaf mee gama kanatti haa deebinu Ustaaz Galmaanii